بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan iimaanaa، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Shacbaanaa tana ta barakaa nuu godhee Ramadaanaanis warra gahe Rabbi nu haa godhu. Warra Ramadaanarraayis bu'aa buufatu Rabbiin nu haa godhu. Warra baranaa ka bara hegeree, warra baranaa kan bara hedduu Rabbiin nu haa godhu. Warra umriin isaanii dheerattee dalagaan isaanii tolte Rabbi nu haa godhu. Allahumma aamiin. Akkuma beekamutti, akka Rasuulli jedhe sallallahu alayhi wasallam, halkan Shaabaanaa ka 15 kana, halkan 15 irra guyyaa 14 oollee, halkan irra amma keessa jirru kana, halkan 15, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bu'iinsa isaan malu gama samii addunyaa gabbu'ee muslimoota hundaaf araaramaa jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, nama lama malee. Tokko ka Rabbiin hin araaramneef nama mushrikaati, nama dalagaa shirkii keessa jiru, nama Rabbi cinaa waa qabu. Kan lammaffaa nama waliin oodee jiru, nama waliin dubbisne jechuudha. Akka maatiittis, akka ollaattis, akka obboleeyyaniittis nama waliin oodee jiru Rabbiin hin araaramuufi jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Saniifuu araarama Rabbii harkachuudhaaf, obboleeyyan kiyyaa, namtuu bakka jiru dhiifama Rabbii jecha waliif haa goonu, Rabbii jecha waliif irra haa dabarru. Afawnaa lillaah. Waan haqa walii irrisnees, haqa obboleeyyummaa ka irrisnees, Rabbii jecha dhiifama walii haa goonu. Rabbiinis subhaanahu wa ta'aalaa dhiifama nu haa godhu. Warra Rabbii jecha irra walii kutee dhiifama walii godhee dhiifama Rabbii arkate Rabbiin nu haa godhu. Allahumma aamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.